Lolii guddaan ka'ee Liiban Nageellee keessa. Keenya nagarsuu dhabne jannaaf jabaa lol keessatti. Duubatti hin deebine diin dha'ee barbaddeessa. Laf lafeen jaarani, aalo gootan dhaamani, lafti ofi madjiru akkamiin dagatani? Waleens biyyoo mara guutamte goobsoo horte, gaaf dubbi waleenso loltuun bu'a cotte, ijjeefte miirresite, galti gobaaf geerarsa nagaaf kaayoon offolte. Lafteen buuyyoon baate daraarte lollotte, gaaf dubbi waleenso gaaf gurri gaalaatiif gurri kilaashii wal fakkaat jette Soomaleen fokkorte, aalo lafa lolte, itt buute faccifte, gootowwan qaqqaali lubbu deebiin qabne arjoomte darbite. Yaaduuf jibicha goot biyya qaali biyteesaniif jettani adoof hin qusati dhiiftani deemtani keessa jiru gaari. Gootowwan nurra kufan dhiir qoosa hin beenne, tayoo diini daanga tuqu quphante hin teenne, yaa qaaliiwwan ko dhugaa isan dhabne, mee taaf duubi Liibanfaati daanga keen utubani dhaabde, utubde dhaabde, lafaaf lafeen isaani yoomun dagatamu Abduu Bidiid Gomboofaati. Matoom dhiira dhabne meet dhiirti qaqqaaliin galm qaamparreetiif uqqa kulannafaati, danda'ee isan hin dagadhu gootot biyya tiyya ibsitoota ak baatii fula teesanin rabbiin isan horatu isanit ta'e waan gaari. Liiban kaadhimamtuun haadha dhugaaf haqa, nami Liiban gurgure attuuf abba garaa. Maaliif gurgurtani? Lafti ufi maddi jiruuf jireenyi nama, yoo jiraattin qotatta maasaaf quttum nama, yoo duutitti awwaalamta mani jireenyi namaati. Hubadha yaa lafe ko, jibichi bor korma aadirra beesisa, buddeeni bor quubsu waddarra beesisa, mucaan bor biyyaaf ta'u ado diqqaatu beesisa, guubeen laawwee qare antuuddonii doorsisa. Akkamiin haadhiir dhalte ta maqa kabaja qabdu, ta maqa kabaja qabdu, ilm deette tumatte harka ummur qabdu, boroo kalloo qabdu, geettu halkumatte jaalaaf sodda qabdu, aaddabballe deette mataa guulma qabdu, adoo ilaan agarru mucaan orma roorrisa, aayyo goote deette guddifatte dhabde, aayyo goote deette mucaa arboora guddifatte dhabde. Maaliif kana kanaaf of gorsita? Maaf gammachiiftama kakke? Nyaadhi dhugaayyoo, hin haphatin qaami kakke, dibadhi bareedi, hin addaatin rifeensi kakke, kobli boonaayyoo ko, indoon ilmi kanke hin boqote malee, booni boonaayyoo ko, seenaa muca keeti sibir darbe Oromoo marboonsa. Waan eenyuyyuu ifa hin gabbatti malee, mirgoon dalluu hin baamne, sobiinsiti malee loongaan hin baamne, yoo dallataat malee aannoomman hin jaarre, ag fedhan tullu godhan sobin diiga malee tak biyyin ijaarre. Sanyiin goota akka iddaa wal jalaallate, war gootummaan isa sanyii hawaaqi badhaase, aaloon akki namni abbaan ilma dhaame, aalo turun didan dedhu didan malee jech duru lafqaadhe. Gindaaloof kuusan yuuba gurmudhaan, afarroon boqoo darbe areedaa wal waraan, hin dibatu addaate, hin bitatu daare, maganuu ganama irbiba qaxxaa'e, nyaata dhugaatii dhiise, qallate dhumate, tapha riyyaa dhiise, ak jaarsorboo seene ufiin dudubbate, quttumaan godaane mogga nyaafamate. Ijjeese hiikate akka fannifate, rakkoo hime geerarsa dhaadu cuke, guyya 5f ulma dhiibuu mirgaa ba'e, hudhu korbees qale, dhiig boore biifate, qawween meedhichi dhaqe dibate, addeen ba'e, hobla riyyaan taphate, agoogoo hidhate, qalima uumuu naqate, arboor qubee tumate, rarrage geeras coke, garaa haaloo ba'e. Jaallan nu boonsan hagurri isaanii guddin addunyaa nu beektu shooba gabaabootiif abduu abdoodaa laf lafeen keessanitti cab diinii irrinteen. Dhuga mataan mul'ate garmaamte ak fardi qolchaa hin bad, seenaan dhugaa funaanee hafuu dhowwaa, nami aarti hojjatu hin jarjaru dhorkaa poordaamii jecha uumatna of folcha. Walaloo kan qopheesse an Abdi Murquqqaati.